Intala gaarii amata diiddamii, amanni isii diiddam qofa, ta khayrii jaalattu, yaanni isii wanni isiin bakka khannituuf saahibban isii yaamu karaa kheyrii. Yaanni isii akka dubartii furdoosii irraa taatu isiin gahe. Gaafa sakandarii baratturraa hanga yuunivarsitii geessutti bakka salaataatti hiriyoottan isiitiin walitti qabamti. Isaan jiddutti deeyma mi'aawaa taate seeqinsaa fi tola ooltummaa jidduu isaanii facaafti yuunivarsitii keessatti. Haati isii akkana jetti, Ajaa'iba intalti tiyya! Ajaa'iba intalti tiyya! Wallaahi yeroo hedduu hoggaa gara manaa dhuftu haala hedduu yaaddoon isii qabatteen dhufti. Laaqanallee hin barbaaddu. Nin gaafadha laaqanallee hin barbaaddu. Nin gaafadha maal taatee? Ni jetti haala imimmaan haasawa isii dursuun yaa ummaa tiyya waanin ja'u hin beeku guyyaan kun narra dabre yuunivarsitii keessatti haala namni towbatu gara Rabbii deebi'u barbaadu tokkolleen natti hin dhufiniin. Yaa Allaah kana yaaddoon barbaannu ni jette halkan san hin dagadhu maaltu na kaasee hin beeku yeroo aadaa tiyyaattiin alatti Eega halkan tokko lammaffaan dabaree yeroo sanin sagalee dhagahe kutaa intala tiyyaa keessatti. Osoo sagalee firraan dhaamsin ka raften sehe akka sagaleen qur'aanaatiin malee hin rafne barbaadde. Ammoo hoggaan seenu isiin arge. Nin arke ka isiin khushuu'aan ziq jette Rabbii isii dura dhaabbattu. Harka isii ol qabdee. Wallaahi hedduu nadhagahame. Wallaahi ammoo ka nadhagahame dhaabbii fi salaata isii irraahii miti kun aadaa isiiti. Ammoo ka najjabaate, na laaleesse, yeroon du'aa'ii isii dhagahu, du'aa'ii sanin dhagahe, du'aa'ii na boochifte, irra daddeebitee boochi. Maal jetti beeytanii? Maal jechuu turte beeytanii? Irra daddeebitee jetti, Yaa Rabbii kiyya, sababaa qaceelloo saahibban kiyyaa na godhi. Yaa Rabbii kiyya, sababaa qaceelloo saahibban kiyyaa na godhi. Harka kiyya irratti isaan towbachuu na waffaqi. Yaa Rabbi yoonin kan university tiyya keessatti gara kee nama yaamuu haqan godhanne towbaa isaanii boodan aansin sababaa dilii an dalageetiin sitti. Haati isii jette guyyaan dabree gaaf tokko yeroo vaakeeshinaa dhuma amataa irratti osoo biyya takka irraa gara biyya takkaa imalaa jirruu kararratti Isiin makiinaa keessa gama duubaa taa'uu turte, Qur'aana isii xiqqaa baafattee kan isiin addaan hin baane akkuma aadaa isiitti qara'uu eegalte yeroo isii saammachuuf. Akkana jetti, Rabbii waan fedhe qaddara, makiinaan garagaltee baaylamni Rabbii dhufe, Rabbiin nu hundaahu baase isii malee. Rabbiin nu hundaahu baase isii malee, isii barbaaduu turan, isii argan. Sanuu isii duute isii argan haala isiin seeyxuun. Isii duutee jirtu argan ka seeyxu qur'aana harkaan qabattee dhiiyni qur'aanarra yaa'a haala harkaa qabduun. Haati isii akkana jetti hanga ammaa qur'aanni na bira jira ol kaayeetiin jira ol kaayeetiin jira haala dhiiyni irra jiruun. Way gammachuu isii way gammachuu wallaahi nama karaa warra gaggaarii qabatee. Way gammachuu nama yaanni isaa yaada aakhiraa tahee yaa rabbi khaatimaa gaarii nuuf khanni. Daawwattoota keenya kabajamoo asirratti gaa dhuma viidiyoo geenyee jirra. Hanga ammaa nu waliin turuu keessaniif galatooma. Haarawa yoo taatan chaanaala keenya Naif Tube subscribe godhuun keessan nu gammachiisa. Viidiyoon kunis yoo isinitti tole share godhaa. Jazaakumullah. Assalaamu alaikum.